kana gaddameef jira du'e nadiba dhugaa rabbi jaalalli oromoon hacaaluuf qabu nadiba dhugaa nadiba like bakka hundatti bakka like ummanni guutuu waggaa afur bo'aa ummanni waggaa afur bo'ee bar ummanni kun dhugaa rabbi dhugaa gaafgaafiyani hacaaluufan bo'aa miti ummata kanaafan bo'aa dhugaa rabbi nadiba social media irratti nan arga gaaf namni mootummaarraa way mistira way baasa gaafa jedhee waa ta'e dubbatu waa'ee hacaalu nuti waa'ee hacaalu I mean nadiba dhugaa rabbi like jaalala akkasi addunyaa irratti shabiinsa akkasi gadda akkasi jaalala akkasi ani like kitaabota dubbiseera like namoonni gurguddoo du'aniiru ummanni isaanii gaddeera gaddi hamma makkatee ni beekna dhugaa rabbi seenaa dhageenyeerra waa baranneerra waa dubbisneerra gaddi akka hacaalu gaddi akka oromoon hacaaluuf gaddi addunyaa kanarra waan jiru natti hin fakkaatu dhugaa dubbachuuf na still it will be like generation amma hacaalu arge hundu hamma darbusti gaddi sun it will stay by the shabinsif gaddi kun amma generation kun dhume generation haaraan sun seenaadhaan dhagaa akkuma nuti waa'ee Taaddasaa Birruu seenaadhaan dhageenye jechuudha generation kun garuu gubachaatuma du'a kana baay'ee dhugaan isinii ba naa ko kibita dhugaa rabbi baay'ee namatti tola dhoko Ashimano katay enyo katay namni yaada skenu barbaadu jiraanna Perachi ijoollee dandeettii adda qabdu baay'een argin jira dhugaan sin jedha it's amazing isa haguma dandeetiin hajajjabeessinu cina haadhabban by the way kun result hacaalu hundeessadha wanna biraati kana result gootummaan ala ijoolleen karaa artiidhaan baay'inaan akka baatu godhee jira jechuudha isan alammo hacaalu by the way ormisin jaalatani bariif wayfatti gadiwe ይቀኑበታል ምን መሰለህ ቅናት ምን ነው በኖረኝ የሚል አይነት መንፈስ አለ እንደዚህ አይነት ሰው እንደዚህ አይነት ስሜት ያለው አለ እኔ ስላጋጠመኝ ራጭ እንኳን ቦሮ ዱጉማ ኦሮሞ ዳፍ ጅራቴ ደግሞ ቃሉን ጠብቆ ያለውን ያደረገው ወንመጥኝ ዱበቴ ጉዴ ከነጀቹ ጎታ ተሪል ጎታ by the way barakana jirade goota kakkana kana ijuma kiya lalu kiya an charran qabayde yada dugan sinje darachi we are lucky I'm here yes we are to barabu bayi kusina wanta hajalu hojjate like nuti wanamma wan ilala juruf nuti salbate bar nuti salbate bar wan ilala juruf wan kessa juruf wan hacalun bar irrecha bayze irrecha gafa demu bar ummata fana lukan dema bar hacalun wan baka inni ummata safana like ummata safana nama jirate darbu barbadu nama of salpise like nama of inditibni argitani tu gafa irrecha demu bar ummata giddu dema bar sirba dhugaa rabbiin isin jedhana waan argineef waan experience gooneef waan inni of nurratti baqa of gateef waan inni godhe recognize gochuu dadhabne yeroo inni lubbuun jirutti amma yusritti gooneerra jedhee naman dhugaa rabbiin isin jedhana we are lucky dhugaa like amma Hachalu is like one of that ijoollee kotti waanan akkas laphee guute akkas waanan ijoollee kotti mu keessa seenaaf gootummaan ijoollee koo dhaabsisu keessaa tokko Hachaluudhaan amma akkamittan hima dhugaa rabbi yaadee beeka mucaa kotti amma akkamittan hima waa'ee Hachalu I mean yeroon itti mu like akkamittin በዛልክ በዚህ ክብደት ልክ እንዴት አድርጌ በነግረው እንዴት አድርጎ ይቀበለኛል ልጄ እላለሁ ጌታ
አሁን ለምሳሌ ወጥቶ እንደዚህ ያደረገ ላይክ ጀቹን ይብሱ እንዳንበር we are lucky to garbe even witness gochuudhaaf generation kana keenya keessatti nama gootummaa akkasii qabu dhiira du'atu uffate akka isaan jiru barbaayise kana arguu keenyaan kana wajjin isa faana seenaa wayii qoddachuu danda'u keenyaaf we should like baay'ee proud ta'uu qabna dhugaa rabbi baay'ee proud ta'uu qabna seenaa proudly ijoollee keenyatti himannudha jechuudha. Kirmaa Mutala. Isti Roobsan immoo Hacaaluuf walaloon qaba jedhe. Akkam Roobsan? Nagaa keessani? Nagaadha galata rabbii. Eessarraayi? Fayyuma. Amboo? Akkami yaaddu warra Amboo kun akkami? Nan beekaa gadi yaanii miti. Garmaamaa jirtu foona haadhakko. Dirqama inni eetigaa. Foona haadhakko. Garmaamaa. Foona. Walaloo xiqqoon qabaaf ture. Bara 2012 gaafa ji'a 10 guyyaa wiixataa Hacee galaafatanii. Karoo ilmaan Oromoo isa tokko jaamsanii. Guyyaa abaaramtuu kan Rabbi abaare. Hacee wareegamus gumaasaa dhabaare. Guyyaa sana galgalaa Oromoon hiniyye. Anaa nyaatu Hacee koo si komadhee abiyye. Oromiyaan guutuu qaroo tokko dhabe. Inni miila qabus miilli isaas ni cabe. Maraanne ni wajne Haceen saree nyaattee nan dhufaan deemtee deebi'uuf manaa baatee wayyoo yaa korma koo irbaata saree taate. Yoo idda isaa malee inni dhaabbataarii jirmi dhalootatu si faarsaa silaa nyaatu rirmi. Hiriyaanis nama nyaattee dhugdee si waliini akkamiin jijjiirama qarshiidhaan waadaani. Gaaf sana galgala Amboon ni boose garaa turaafamee hayyoon goota dheesse. Amboo kai maaf ciifta jechaa qeerroon Ambooyye goota hedduu nyaattee maaliif sii ga'ee biyye. Oromiyaan guutuu qaroo tokko dhabe. Inni miila qabus miilli isaas ni cabe. Haceen akkanidha. Bishaan baaruu dildilaa gaafa guutuun beekanii. Lubbuun dhiiraa biliqaa gaafa duutuun beekanii. Osum jedhuu osoon beekin du'e. Gaaf sana galgalaa imimmaan karaa lamaan ganna bu'e. Silaas waaqa kuma tuuree waan Rabbi jedhee diduuree imimmaan lakkuu roobsanii fi kan du'e galchuuree. Jedhee osoo nu sossobuu imimmaan nu waliin buusee Oromoos Oromiyaas dhiisee boqonnaadhaaf ciise. Maarree marartee Oromoo yeroo qabaatu laatee yeroo dhabu kan waliin boossu meenatti maajaranaa akkamiin marartee koobsu. Duuti safuun beektuu osoo yaadin nama dura baatii jajjabaadhaa malee maalum jenna'aati. Ati goota deesse sabbataan mudhiite Hacee koosoo jettuu aduun baate dhiite. Imimmaan roobsanii fi kan du'e osoo galee Haceetu gala shakkii tokko malee. Jaalatamummaani osoo nama galchee Haceetu gala gootoo bidhalche. Si malee nuun taanee callisnee ijoon rakkinoo ganamaa manaa baane. Akka waan si galchuu sirba kee dhaggeeffachaa geerarsa kee banannee Hacee si waammachaa in seenee jennee osoon seeyin boonyee kinoo arrasachuun jirra bakkum sana teenye. Kottu kaa marartee koo marartee sabaaf qaalii biyyoon nagaa jettee osoo galte maali. Gubadde Hacee koo kan kee kana maal jedhu nagattee godaante jiraachuu keessoon fedhu. Nan hawwee malee hawwiin koo naan taanee nagaatti korma koo duudhaaf garaa taanee. Hawwiinis ni boosii milkiin si yaafatti haadha ofitti waamtee Hacee si gaafatti. Mee maal jettee ati ishee hin du'e immoo hin dhufaa waa'ee kee yeroo yaadduu garaa ishee rukufaa. Oromoo nama barbaada nama akka kee nama jajjabeessu. Lubbuu kee 8 jannatatti Rabbi haa qananiisu. Galatuma. Galatoomii Roobsan. Galatoomii Adooko. Galatarraafa. Shaajaan waan tokko nun jedhiitii kan keetiin fixa.
biratti beekama. Waa'ee keenya jalqaba weelluu waa'ee keenya baay'een jaalladha. Albama lammaffaasaa keessumattu. Asii jechuun Oromoo qeequmsaa dura of ilaala. Mana isaa ilaala. Waa'ee keenya albamni isaa waamamni albamichaayyuu na ajaa'ibsiisa yeroo baay'ee na yaadu. Sirbaatee keessa Oromummaa isheen ijaallee jedhama. Oromummaa isheen ijaallee eenyummaa ishee fiduutiif aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti sabboontuun Oromoo ishee miyyoomu kooti ishee miyyoomu kooti afaan ishee miidhagaa eegoo isheen asooytu Oromummaa isheetiin eeguu itti boontu baay'een ishee jaalle darani jaalatamtu afaan ishee miidhagaa eegoo isheen asooytu Oromummaa isheetiin eeguu itti boontu baay'een ishee jaalle darani jaalatamtu Anaaf ulaagaan koo ulaagaan jaalala bifaa fi bareedinaa hundumaayyuun jaala akkan ishee jaallu kan na godhii keessa Oromummaa isheetiin ankanuman ibsa sabboontuu Oromoo jaalallee koffayaa hamaan isiin argatiin naaf ta'ii nagayaa sabboontuu Oromoo jaalallee koffayaa hamaan isiin argatiin naaf ta'ii nagayaa anaaf homtuun jiruun isheen kan qixxaatu ani booji'ameef umurii koo guutu eenyummaa ishee laalee nagahee kufeera kabiraan barbaadu yeessumaan amboona sabboontuu Oromoo jaalallee koffayaa hamaan isiin argatiin naaf ta'ii nagayaa sabboontuu Oromoo jaalallee koffayaa hamaan isiin argatiin naaf ta'ii nagayaa halkan guyyaa ijarraa nan badhu ciise ka'uuni waanuma keenya yaada takkitti koo kan dur dabarsine mudoo keenya dadheetana eessa jirta maaloo kootu na wal'aanta eessa jirta maaloo kootu ana wal'aanta imaana guddaadha inni sitti kenne nama jiru keessa si kofattamaane sitabdi godhadhiin akkasuuf gatunku gatina basiisi jikame jiruunko bahi waanan jedhi ani sabdiin mura barfaana kee dhaabeen barbaacha keen joora eessa jirta maaloo kootu na wal'aanta eessa jirta maaloo kootu ana wal'aanta an si malee an si malee an si malee haalli natti hin tolle eessa jirta maaloo kootu ana wal'aanta eessa jirta maaloo kootu na wal'aanta. 'Galatuma.
Achuko thank you so much. Hundo miti keessan galatooma namni yaada qabu yaada isaa dabarfachuu danda'a.